Suuraa argitan kana arabaa fi mucaa hojjettuu isaanii jechuudha. Arabaa fi mucayyoon kun immoo hojjettuu isaanii kan isaaniiti jechuudha. Amma erga suuraan kun gara miidiyaatti as bahee arabni kun mucaa xiqqishoo kana fuudhe moo akkamitti suuraa akkanaa wajjin ka'anii suuraa cidha kan fakkaatu jedhee namni baay'een bitaatti galee jechuudha. Mucaan kun turteetti ji'a 9 daa'ima ji'a 9 taateetu haati fudhattee mana isaanii hojii seente. Erga mana isaanii seentee haati kun achi hin baane. Namni kun immoo mucaa kana xiqqummaadhuma erga dhaqxe kaasee mucaa kana jaallatanii haadha harkatti jaallatanii ijoollee isaaniitti dabalanii guddisuutti ka'an. Waan ijoollee isaaniitiif godhan hundaan godhu waan barbaachisu hundumaa kan hojjettuu keenyaati jedhanii achi hin qabne. Nagaan isiniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa ku galata waaqaa ta'u baga jiraattan magaarra geessanii yoo tole akkasi yoo carraan namaa tole yeroo tokko miidhamuunis gaariidha. Amma haati kun miidhamte akka deesse beekamaadha. Biyya Arabaa keessatti algaan hin jiru yookaan namatti tolaan hin jiru jechuudha. Ulfa isaarraa kaastee amma gaafa deessuutti mushurrummaa kee yoo heerumte intini maxbaqa keetti fixatta biyya Arabaa yoo ta'e heerumtee kaates hin deemta. Ulfa yoo taates hin deemta. Hojii jechuudha. Garuu ijoolleen keenya biyya sana keessatti amma gaafa guyyaa isaanii fixataniitti illee mana madaamii keessatti dadhabuu baay'ee tokko rakkatu. Galaniillee mana ijaazaatti illee eessagaa namni nama faana taa'ee nama kunuunsu eenyudha. Hundumtuu hojii mataasaa hojjetata. Kan hojii dhabe mana keessa jiru yoo ta'e malee xiqqooshi. Hamma kana keessa darbite haati kun gaafa ji'a 9 guutuu mucaa kana fudhattee mana Arabaa kanaa seentee. Erga seentee jarri baay'ee ishee jaallatanii namni kun abbaan manaa ishee faana haasa'uu jalqabee yeroo ishiin xiqqoo haasaa afaanii eegaltu viidiyoo faana hojjechuu jalqabe. Arabni kun jechuudha. Viidiyoo faana hojjechuu jalqabe. Viidiyoon isaanii baay'ee fudhatama argatee garmalee bakka beekamtii kan biraa kenniteef jechuudha. Mucaan kun daa'imni kun iddoo isaan ittiin gaafatamin hin jiru gaaffii afaanii jechuudha. Mucaan kun eenyudha? Kan eenyuti? Maal kan jedhu gaa wanti adda ta'e yoo dhufe namni gaaffii nama gaafata. Innis isa booda waan hundumaa waan ijoolleedhaa godhuun godhama. Mucaan akka kan isaaniitti jiraatti ilaala. Hojjettuun immoo noormaalii hojjettuudha mana sana keessatti haati mucaa jechuudha. Mucaan garuu akka kan isaaniitti jiraatti. Mana barumsaa gashan. Namoonni keenya mana barumsaa biyya sanatti barsiifachuun itti ulfaata. Warra waraqaa qabanii warra jiraatanii achitti sirriitti of dhaaban yoo ta'e malee warra amma akka ijoollee keenyaa tokko akkanuma cal jedhanii heerumanii yookaas waraqaa hin qabne yookaas dingata dahanii biyya ergu. Kun beekamaadha. Achi yoo cidha deemanii ijoolleen kun akkuma ijoollee isaaniitti uffatu mucaan kun jechuudha. Yoo waan hundumaa ta'e akkuma kan isaaniitti uffatu jechuudha. Wanti adda ta'u hin jiru. Mucaan kun guddattee kutaa 4 geesse. Amma barumsa kutaa 4 geesse. Barumsa ishiitti jabaattee namuma kanatu waan hundumaa guutee fi arabumatu jechuudha. Bakka adda miti jechuudha. Suuraan kun immoo kan ka'anii cidha irrattidha. Gaafa cidhaa ka'anii cidha sana cidha obboleettii isaati. Hundumtuu uffata cidhaa yeroo uffatu mucaan kunis uffata cidhaa uffatte. Sana booda suuraa kana ka'an. Yaa abbaa ishee jennagaa kana booda jechuudha. Xumurree. Namni akkanatti nama guddisee maal jedhu mawlad lesimnoo jedhan. Mawlad lesimnoo. Dhashuun maqaadha. Yoo guddisan abbaas haadhas ta'u. Yoo guddisan abbaas haadhas ta'u malee dahuu fi dhalchuu maqaadha. Dhoqqeen boombii dhalaa kan jedhan tokko jira. Kanaaf namni kun guddisee amma kanaan geennaan abbaan ta'uure wayi maqaa isaatti osoo waamamte akka koo natti tola. Amma isin galee deebiin achi suuraa kana yeroo ka'anii gadhiisanii nama hundumaatti bitaatti gale. Indee namni kun mucattii xiqqishoo kana ofii guddifataa jira moo ofii fuudhe moo mucaan umuriin ishii ganaa waggaa 11dha.
akkam jedhee namni hunduu gaaffii akkanaa wal xaxaa gaafatee jechuudha. Suuraan kun illee kanatti vaariyaalii bahee namni waan akkanatti irratti odeessee fi suuraan kun vaariyaalii bahee jechuudha. Dhugaan jirtu garuu namni kun mucatti xiqqishuu ganan fuudhatu hin taane hin guddiseetu waan hundumaa akka ijoollee isaatti godhee asiin gahee gara fuulduraatti guddisaa jira jechuudha. Na yeroo baay'ee jechuudha carraa akkanaa argachuun baay'ee reer jechuun ani jechuun arabni ijoollee nama akkanatti guddisteeyyuu agarre reeriin koo darbee yoo jiraatte reer jedhama. In agarre jechuun amma tokko si gargaaru mana isaanii seentee akka hojjettu mucaa kee faana si taasisuu garuu mucaa kee ofitti dabalanii mucaa isaanii godhanii itti gaafatamummaa fudhatanii waan ijoollee isaaniitti barbaachisu hunda guutanii mucaa kee biyya arabaa keetti si barsiisu garuu nageenya isin beekuu dandeessu dhaga'uu dandeessu gaa informationii adda adda qabna waan ta'eef mucattiin akka kanatti carroomtuu taate haati mucaa kanaallee kanatti maatii isaanii keessaa tokko qaama tokko taate manuma isaanii keessatti haftee jechuudha. Laal mucaa kana ji'a 9 fudhattee mana isaanii seentee har'a mucaan ishee waggaa 11 taatullee ishee manuma isaanii keessa jirti because kan isaanii taatetti haatu jechuudha iddoo dhaqxuun qabdu. Mucaan ishee mana barumsaa achitti galtee biyya Arabaa keessatti mucaan ishee barumsa jalqabdee jirti barachaa jirti jechuudha. So haati kun illee amma achuma turte jechuudha. Hanga mucaan ishee barumsa xumurattee of dandeessee isaanillee bakka of dandeessaniitu isin jedhanii mucaan isaanii of dandeessee iddoo tokko seentee yookaan hojii taate yookaan hojjettuu taate baay'ee lammummaa achii qabdi miti mucaan kun biyya sana keessatti dhalatte waan ta'eef lammii achiiti. Namni kun waraqaa hojjechiisee fi waan hundumaa sappoortii godhee amma higgaawwiidha yookaan seera qabeettii waan taate mucaan kun gara fuulduraatti illee barumsa ishee seera qabeessaan xumurte akkuma lammii biyya sanaa qixxeema lammii biyya sanaa fayyadamtuu taate jechuudha. Kanaaf haadhattiin illee carroomtuudha. Yeroo tokko miidhamuun bareedan siniin jedhala. Mucaa kana amma meebii yookaan akka dingataa ulfooftee yookaan immoo erga ulfoofte gaabbiteetti. Mucaa kana faana baay'ee rakkatteetti. Jireenyi ishee gadi bu'ee ture rakkatteetti. Kun gaaffii hin qabu gaa. Turee hin jedhamu. Exactidha. Waan biyya Arabaa waan ta'eef. Garuu mucaa kana karaa mucaa kana akkamitti akka jireenyi ishee jijjiirame gara fuuldurattis akka jijjiiramu loka. Yeroo tokko miidiyaa irratti maalaan argee mucaa kee biyya gashii biyyan gashiin kan jedhu. Abbaan mucaan kun biyya haa galtu. Isheen tokko immoo ani mucaa koo of biraa fageessee jiraachuu hin danda'u. Hin maraatti. Namichi fuudhee jira. Yookaan naa kennii jedhe hin fuudhe. Yookaan ana bira haa teessu nan barsiisaa. Jennaan hin ta'u. Ana biraan sochootu. Ishii biyya gashi ana biraashii dandeessee mucaa kana barsiisaa hojii hojjetta. Humni ishii immoo hin danda'u. Maaliif akkas taate ani mucaa koo biraa sochoosee yookaan of biraa siqsee danda'ee hin jiraadhu hin boossi. Argite namoonni akkasii jiru. Kanaaf isheen kun illee mucaa ishee of bira kaawwattee mana barumsaa ergattee mana barumsaatti fidattee nyaachistee obaastee mucaa ishee guddifachuutti jirti. Isheen amma mana sana keessa akka hojjettu osoo hin taane akka intala isaanii ishee hangafaa ishee guddaatti itti dhaga'ama jechuudha haadha sana. Innaa yeroo tokko maal jechuun barbaade asirratti miidhamuun bareedaadha. Al tokko yoo miidhamtee kaasaan sii kaffalama. Ati garuu kaasaanii nama miidhe sanatu miidhame yookaas qilinxoo galee yookaas biyyoo nyaate naa kaffalama seeta. Kan sii kaffalu waaqadha. Waaqayyo garuu nama tokko ajjeesee miti kan gatii kee sii kaffalu. Bargit namni sun hin adabama. Namni kamuu waan balleesse hin adabama. Kallattiitti adabamu qaba. Waan yeroo nama adabu akka nama adabutti ni adaba nama kamuchuun nama kam miidhuuf otoo hin taane akka irraa baratutti adaba. Akka lammata balleessaatti hin deebinetti namni hin adabamu. Garuu ati immoo gaafa achi kaafamtu gaafa miidhaa kee sana keessaa baatu namni kamuu si haa miidhuu namni kamuu si haa gowwoomsuu mucaa sirraa alchee si haa ganuu jireenya keetti haa taphatu si haa gowwoomsuu maallaqa kee haa nyaatu qabeenya kee haa fudhatu si haa sobu. Garuu ati hinuma kiisamta kaasaan sii kaffalama. Karaa bira karaatiin hin beekne sii kaffalama. Yeroo sana akkati waaqa galateeffattu si godha jechuudha. Na warri miidhamtan baga miidhamedha. Dhugumadha. Yoo miidhamte dachaadhaan waan biraatti darbita. Baga miidhamedha. Irra darbitee tamni baga miidhamedha.
miidhamni kee sun barumsa sii ta'eetu kaasaan immoo sii kaffalama. Ageesse